Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu kun Prime Log, Prime Media, North America irraa kan isiniif darbu qophii keenya torbaniiti. Deebinee dhufneerraa daawwattootii qilleensatti deebi'uu keenya ammas dhaamsa nu ergaa jirtu baay'ee galatoomaa. Ittuma fufna jennee abdataa jirraa. Dhugaadhaa keessattuu adda biraanee biraa amma yeroo high schooliin cufamu graduationii jijjiraa eventii gurguddaatu jira. Isatti biiziidha isheenii haa ta'u malee isa kana immoo commitmentii yookaan immoo ciccinee itti hojjenna jennee murteeffannee jirra. Ittiin uffatnee ta'uu miti waan guddaa ta'e miti waan biyyaaf hojjetamu keessaa waan xiqqoodha garuu jireenyuma biyya alaa kana mo'annee amma kanas ga'uu keenyattu baay'ee waaqayyoon galateeffannaa. Adda biraanii baga deebitee dhuftee meega maali xibabii uffatta yeroo hundumaa moo waan addaa jira moo maaltu jira dura daawwattoota keenya nagaa fuudhiiti namoota koomentii yookaan fiidbaakii sii kennan yoo jiraatis immoo thank you jedhiiti sagantaa keenyatti fufna maaltu jira uffannaan kee maallutti maarra. Ayyee galatoomii dhaggeeffattoonni fi hordoftoonni keenya akkam jirtu bakka jirtanitti nagaan sinaa qaqqabu. Egaa komii yaada keenya sagantaa keenya warri hordofanii yaada naaf kennantu jira qeeqni jechuudha. Qeeqa keessaa yeroo haasoftu naanna hin aartaa aariin keessirraa mul'ata waan jedhan tokko na qaqqabee jira. Isaaf egaa haasaa keessa tarii amalli kollee aariin qabu. Sun egaa hin jiraata garuu maanni wanti na gammachiise hordoftoonni amaluma keellee waan sirreessuu qabdullee kana yeroo sitti manii sitti tola jechuudha. Maaliif hin beektu haasa'uu malee wanti akkasii kun jira bakka adda addaatii dhimma rakkina biyya keessaa immoo karaa warra shaashaa godhaman kana hedduu Finfinnee keessatti akka isaan rakkisee. Kana kan itti ergan hin jiru bakka adda addaatii jechuudha. Isin diaasporaa jirtanii sagalee nuu ta'aa jedhu dhugaadhaan inni taana diaasporaa jiraanneef miti waan dubbachuu qabnu dhimma uummataa irratti bilisaan dubbanna. Ijaa diaasporaa taaneef miti kan nuti bilisummaadhaan dubbannu. Miidichaatu miidiyaa bilisaati. Kanaaf yaada keessan komii qabdan nu ergaa kan qe'ee keessanii miidiyaa egaa isin nu beektu nuti isin hin beekne ergaa keessan fuunee nutis qilleensarraa isiniif oolchina jechuudha. Haga ta'ee haala biyya keessaa namarraa hin dhageenyaa firarraa hin dhageenyaa wanti dhageenyu immoo wal fakkaata. Amma kanii komiin naannoo horroo keessa kan na qaqqabeetu jira. Kanuma Arsii keessa na qaqqabe waluma fakkaata. Wanti jireenyichis wanti halleeyyuu wal qabataadha. Dubbichi wal qabataadha. Kanaaf kan itti sirriitti keessa beeknuuf odeeffannootti qabnu irratti haasofnaa. Kan immoo irratti immoo odeeffannoo iyyaafachuu qabnu fakkeenya akka ergaan nu qaqqabee nuggumsana qilleensarra oolchuun yookiin irratti mari'achuun ni ulfaata. Maaliif nutis akkuma jedhee dhaggeeffattootatu hordoftootatu nu beeka malee nu isaan hin beeknu nu riippoortara hin qabnu bakka keewwannee keessattuu warri diaasporaa jirru. Kanaaf komii keessan yaada keessan akka jirutti yoo suwaadhellee dhiifama naa godhaa jechuun barbaada. Maaliif akka miidiyaatti otoo sirriitti hin beekin hin qorachiisin qilleensa irratti baasuun namatti ulfaataa jechuudha. Maaliif baaliif ta'uu qaba wanti darbu. Kanaaf dhiifama nu godhaa. Sagalee isinii ta'uu jibbuu miti. Uummata sagaleen nuti ta'uuf uummata keenyaa fi mootummaan mindaa nu kaffalus hin jiru. Nuti hojjettoota mootummaatis miti. Kanaaf nu hubadha. Odeeffannoon sila ergameef qilleensarra oolu. Egaa ergaa biyyaa kanuma nan bira darbaa as immoo waa'ee uffannaa koo na gaafattee jirta. Waa'een uffannaa kooti egaa hin beektaa. Naannoon hawaasa waggaa 20 waliin keessa jiraadhee fuusisuudha. Amma umriin anitti jiru fuusisuu fi eebbisiisuudha. Kanaaf warri immoo fuudhanii daa'ima qoratan kiristinnaan dhaqaa jechuudha. Halkan ka'ee mana waaqeffataa jechuudhaan ortodoksiidha. Ortodoksiin halkan kaatee barii kaateetu deemta. Achi baateeti immoo eebba keessattuu eebba nama baay'ee kabaju jechuudha. Baay'ee namni kabaju nama Itoophiyaadhaaf
aarsaa guddaa nama kaffalanii ambaasaddar keenya duraanii ambaasaddar Silashiinii ijoollee lama qabu. Ijoollee dhiiraa lama qabu lachuuyyuu eebbifamanii tokko isaaniin gammannee ijoollee keenya eebbisiisnee achi dhufaa jirra jechuudha. Amma sagantaa kee akka nafneefanii sirban jaaladhu bashannanan jaaladhu toleera siifi dhaggeeffatootaa fi hordoftoota jechaan dhufe laata. Baay'ee fayyaa ta'e, baay'ee gulfaadha, baay'ee fayyaa ta'e. Immoo congratulations Engineer Dr. Engineer Silashii Baqqalaatii fi ijoollee lama wal faana jechuun wanta Saksasii guddaadha. Akka nama namni biyyaa keessattuu hidhaa laga Abbaay irratti gaafa hojjetanii hin yaadda hagam akka rakkisaa ture pirojektichi suni maaliif diina biyya alaa qaba, diina warra siyaasaa qaba. Sana hunda otoo mirga biyyi sun qabdu, hojiin sun qabdu, Ameerikaa mootummaa Ameerikaa amma rakkisaa ta'e kana Tiraamp bukkee taa'anii waliin haasa'anii otoon injifatamiin akka pirojektiin kun uumuudhaa fi shoora guddaa taphatan. Yeroo kana keessatti ganamni biyyaaf hojjetu hin beekta. Nuyyuu ijoollee keenyaaf yeroo hin qabnu garuu Waaqayyo isaan gargaaree warra akkasitti biyyaaf dhimmamanii hojjetanii jireenyi isaanii baay'ee riskii keessa jiru. Daa'imni isaanii immoo gaafa fiixa bahanii baay'ee sitti tola jechuudha. Maaliif kun salphaa miti saksasii guddaadha jechuudha. Kanaaf irra deebi'ee baga gammaddanan illee isinii gammadeera jechuun barbaada. Egaa daasporaa kana keessa hoo deemne yaaddessaatu moo jira? Yaaddessaan maaltu jira? Egaa nullee heeruma dhugaa fi jireenya dhugaa qabna. Garuu keessattuu amma waa'ee poolisiin mootummaan Tiraamp kuni warra fuudha sobaa qaban irratti xiyyeeffannoo guddaa godhee bajeta guddaa godhee irratti hojjechaa jira. Hordofaas jiras. Egaa haalli immigireeshinii kana egaa keessuma beekna. Warri dhugaadhaan waliin jiraatanis namni waliin jiraateetoo irsaaf niitiidhaan akka waliin jiru dhugaattuu rakkoon qabu kan dhugaa ta'e garuu kan dhugaan taane dhugaa ragaa dhugaa fakkaatu. Sooshaal miidiyaa isaanii waan baay'eetu cheekii godhama. Suura cidhaa. Suurumti suniyyuu suura cidha dhugaa cidha sobaa ta'uusaa siistama ittiin adda baasanii ilaalaniitu jira jedhama. Konsikonsiisa badaadha. Namni kamiyyuu beekees haa ta'uu wallaalee waan akkasii kana keessatti hoo seenee kompiliitilii Ameerikaa keessaatti baand akka ta'uudha. Kanaaf keessattuu biyya taa'aniis as jiraatanis waa'ee fuudhaaf heerumaaf kan Ameerikaa dhufaatiidhaaf eeggachaa jiranii ragaa isaan barbaachisu jechuudha. Sirriitti irsaaf niitii dhugummaa isaanii kan agarsiisu ragaa dhugaa sirriitti keewwachuu qabu. Haasaa isaanii sirriitti keewwachuu qabu. Yeroo intervaalii haala maallaqatti erganis waan hundayyuu dhugaatti waan dhugaa fakkaate waan sobaa waan takka kan irratti akkan argamne akka godhan egaa akkuma gorsaatti isaanitti himna. Silayyuu warri asis jiranii warri egaa waa'ee immigireeshinii kana keessa jireenya namoota keenyaa baay'ee beekna gatii ta'eef keessa seennee haasa'uu dhiisuudhaaf wal beektuu of beektuu haga danda'ametti seera hordofaati waan isaan ilaalan to'atanirraa sirriitti of eegaa jechuu barbaanna. Kanuma kan waan Tiraampii kun waan baay'ee waan marqaa jiruu fi waan laaqamaa jirutu jira Ameerikaa kana keessatti. Baay'ee immoo maallaqa erguu irrattis immoo haga ta'e gara sanittis seera baafachuutti jiru. Kana kanas of eeggachuudha waan seerri bahee suni argitee maallaqa nama baay'eedha kan Ameerikaa keessa jiraate biyyan gargaarre. Biyya isanu karaa adda addaatiin biyya gargaara beeki. Namni Ameerikaa jiru maatii isaanii gargaara. Aaba adda addaa amma fakkeenya Maqodooniyaan yoo ilaalte galii guddaa asirraati waggaa dheeraa fi fandireezingiin godhameetoo gargaarsa godhama. Kan dhuunfaa qofaa miti jechuudha. Baay'eedha kan miidhamu. Sun itti bahinsa saaga xiqqoo ishee haalli jiru nama anan gammachiisu jechuudha. Itti bahumsa isaa sutuma sota laallaa taree tasgabbaa deemaa ta'in alaa ta'eetanii meeyatillee akka miidiyaatti meerra kennadhu. Galatoomi waa tokko laalee dubbisaan ture inni tokko
maal jedha iyyuu big beautiful budget bill kan jedha. Kan jedhu suni tokko inni tokko warra asaayilamii gaafatu iyyuu. Asaayilamii haaraa yeroo gaafattu dur tola ture mini amma 1,000 kaffaltadha. 1,000 kaffaltaa 1,000 kaffaluu qofa immoo yoo miti. Asaayilamiin biyya Ameerikaa keessaa immoo yeroo gaafattu immoo harka 100 keessaa 86% immoo warra attorney yookaan looyeriidhaan dhaabbachiifateetu mo'a 1,000 kaffaltee looyerii yookaan attorneyidhaaf kaffalteetu wanni taata jechaadha. Kun maaliif diskareejii gochuuf namoota akka wanni hin taane namni haaraan dhufee asaayilamii gaafatu 1,000 isaa fidaadha. Kan biraan immoo work permitii argachuuf iyyuu duraan birrii maal ture jedhanii inni jalqabaa work permitii isa jalqabaa tola jedhanii achirraa haareffachaa deemuuf immoo 400 maal jedhanii egaa hojjettee galii argattee booda. Amma garuu inni tolli sun hafee jira waan akkasiitu jira. Remitaansii atamma jettee warra wanniin ilaaluu jedhaga amma shoorii ta'uu nafu gaa biiliin kuni draaftiidha fichituu gara manneen lamaanitti jecha hawwasoota lamaanitti dhiyaatee wanni argata amma immoo seeratti jijjiiramuun isaa biiliin kun kan jedhu immoo manneen lamaanuu hawwasoota lamaaniyyuu warra konservaativiitu moo'ee warra kan Tiraampitu moo'ee jira waan ta'eef biilichi darbuudhaa fi rakkina qabaachuu hin danda'u kan jedhutu jira. Inni kaan beeku gaatilee ijoollee kana boodan godhattaare warra bara Tiraamp keessa Disembar 2024 irraa kaasee amma Disembar 2028tti ijoollee dhalatanii fi Tiraamp akkaawunti moo maal kan jiru tokko bannaa jedhaniiru. Inni kun egaa biilii kana keessatti jechaadha big beautiful budget biilii isa jedhu kana keessatti jechaadha. Kana keessatti ijoolleen waggoota arfan bara Tiraamp aangoorra jiru kana keessa dhalatanii fi mootummaan inishaalii yookaan jalqabaa fi doolaara 1,000 kaa'aa fi san booda paarentiin immoo yookaan warri ijoollee immoo waggaatti 5,500 kaa'uufii danda'u amma 5,500 jechaadha taaks firii. Inni sun akka taaksii taaksabilii miti jechaadha akka waa'ee taaksisiitu beekaa taaksii firiidha. Kanaaf namni sun gaafa waggaa 18 ta'u walakkaasaa aksesii gochuu danda'a. Like mana bitachuufaa, tuition fee faa kaffalachuudhaa fi 50% isaa wanni gochuu danda'a. Gaafa waggaa 30 ta'u immoo full accessii qabaata. Guutummaa isaatti accessii godha. Maaliif namni tokko dhalatee gaafa waggaa 30 nama kaan irratti ba'aa akka hin taanee fi waan ittiin ka'u tokko biizinasii haa ta'uu, hojii haa ta'uu, maaloo haa ta'uuti gaafa waggaa 30 waa tokko qabaatee irraa ka'uu akka danda'uuf kan jedhudha. Inni kun akka poozitiivatti fudhatama. Akka koottechaadha. Child tax benefit kan jiru jira biyya Kanaadaa kana keessa. Ijoollee tokkoo fi namoota low income ta'an income isaanii baay'ee xinnoo ta'ee fi doolaara 560 kaffalamaaf jara kanaaf ji'atti kun. Kanarratti immoo ati 100 ji'attoo keessee fi mootummaan immoo 500 itti dabala every year waggaatti 500 itti dabalee kaa'aa fi kun gaafa ijoolleen dhaqanii kolleejii dhaqanii tuition fee isaaniitiif baay'ee gargaara jechaadha. Kun gaariidha. Inni kaan inni rimitaansii irratti akkuma dhimma jette kun persentiin 5 akka dabalamu godhameera. Kunis immoo kaayyoon isaa inni birriin Ameerikaa keessatti hojjetame Ameerikaa keessatti konsiiyumdii ta'uu qabaa. Achuma keessatti bahuu qabaa. Yookaan immoo achitti investii gochuu qabaa. Yoo ta'uu baate immoo ergan immoo persentii 5 kaffaluudha. Kun egaa warra siitiziniin ilaaluudha. Warra siitizinii miti. Warra giriin kaardii qabuu fi warra asaayilam siikarii abbaan fedhe yoo Ameerikaa keessa taa'ee yoo siitiziniin ta'in in ilaallata jechaadha. Amma siitizinii Ameerikaati waan taateef yeroo ergitu siin ilaallatu jechaadha. Amma kanan dubbisee irraa hubadhe jechaadha. Kun kana gaadde biraanii asirratti waan dabaltoo qabaatte egaa amma waa'ee taaksii firiin kun maal jechuudha amma fakkeenyaaf inni isaan amma 5,000 keessee taaksii krediitiitti argatteedhaan kun maal jechuudha akka seera biyya keenyaatti. Kuni maal seetama ati sila child tax credit kaasteetta. Akka biyya kanaatti daa'ima tokko hoo qabatte fakkeenya daa'ima tokkotti 2,000 taaksisii hir'isa. Taaksii kaffalturraa jechuudha. Fakkeenya kan koo galii koo irratti taaksiin 10,000 kaffala hoo ta'e waggaa irratti jechuudha. Daa'ima tokkoof 2,000tu sii hir'ata. Waggaa 17 gadi yoo ta'an jechuudha. Isteenni garaagaraa fakkeenya isteenni Meerilaandii yoo ijoolleedhaaf keessa ta'ee hin jira kan mana barumsaa irraa taaksii kaffaltu sanarraati sii hir'ataa jechuudha.
wanti kun child tax credit jechuun taaksiin kaffaltaa daa'ima tokkotti 2,200. Amma federaalii sanallee akka inseentifiitti fide jechuudha. Dhugaadha. In fact fakkeenya amma fakkeenya ani dahuu nan danda'a. Garuu baasii kanaa jedhee tan dahuu dhaquu jechuudha. Maaliif baasiin inni daa'ima guddisuudhaaf ati baastu kanaan inseentificha yoo kennaniyyuu akka insentivii kanaa jedheen dahuu jechuudha. Maaliif daa'ima guddisee argeera akka. Argite. Tiraakshiin isaa yoon ta'u baasiin isaa. Garuu ijoollee warra dahaa jiruu fi additional waan hin jirre tokko dabalata argachuun kuni isaaniif hin ta'a jechuudha malee anamma akka maatiitti namni biyya kana dawaatiidhaa fi kanaa jedhee namni Ameerikaa keessattuu kan egaa kan akka jireessa daa'ima godhatu warra Laatiin Ameerikaa irraa dhufan kana warra Ispaanishii populationiin beektaa isaaniidha irra jireessa yookiin warra Afrikaa irraa dhufedha. Somaalee kana akkasii. Warri biyya kanaa keessattuu adiin kan jedhamu jechuudha. Inni adii jedhamu xiqqaacha minority ta'a deemani. Isa insentiviidha. Amma insentiviin kuni isa ala dhaabee sana ala kakaasasa jedhuufi otoonni ajendaa isaanii jaaladhu warra Trump kana warra Riippablikaanii kana malee irratti haasa'uudhaa fi sana godheef waan baay'ee argatu natti hin fakkaatu. Maaliif duras kan dahaa jiru warra xiqqooshii amantiidhaan warra amantiidhaan adii keessas ta'ee warra amantii sirriitti wannoo hin jenne jechuudha. Isaa warra dahan malee harki caala. Warra kontirooliin goone. Warra akka amantii isaaniitti kontiroolii gochuun sirrii hin taane jechaadha. Miti? Isaan dahan malee silasii kana jecha kan dahu hin jiru. Haa ta'u garuu. I think isaan kun warra loon kaamiidha. Mini isaan kun 5,000 isaa fidanii kaa'u fetteetan immoo kan naa galutti warra haa hin kaamiidha. Mitiire warri kun amma 5,000 kan kaa'uu danda'u iyyuu warra amma inni warra adii kana akka isaan ijoollee godhatan insentiviin yookaan insentiviin kun jajjabeessu maabbarataa chaadhamani afaan Amaarichaatti. Warra adii kana warra galii gurguddaa qaban kana ergitee ofuma mootummaadhaa kaffaluurra maaloo jedhanii ijoollee isaaniitiif lamaanuun hojjeta gaa akkuma jette immoo dhuguma amma Kanaadaa keessatti daldala ta'eera. Daldala ijoollee baay'ee godhachuun Afrikaa keessaa biyyoota akkasii jechuun wanni hin ta'u garuu Itoophiyaan baay'ee keessa jiranii daldala ta'eera. Ijoollee 5 qabachuun namni tokko ji'a tokkotti $2,500 argata. Ijoollee qofatti jechaadha. Kuni welfare wanni nyaata isaanii wanni kan biraa hin ilaallatu jechaadha. Kun child tax benefit supplementary akka ijoolleedhaaf nyaata dabalataa akka kennaniif jechaadha. Nyaata dabalataa kanan kennu immoo kennaniifiin waaqayyotu beekaa. Garuu kanatu jira. Yookiin kana. Asirratti silaa kaaste wanti nani saba koo gorsuu barbaadu keessattuu jechuudha. Namoota keenya faayidaa xixiqqoo akkasii jedhaniitoo yeroo baay'ee kan hin argu jechuudha. Fakkeenya mana bilisaa keessa taa'u kan ofii bitachuu dhiisu akka isaan cimanii hin hojjennee gargaarsi akkuma kadhataatti isaan hambisa. Akka isaan cimanii achi keessa manan bitadha yookaan galii guddaa akkan hojjenne kiraa manaa natti dabala jedhanii akka isaan tattaafatanii too iyyummaa keessatti hambisuudhaaf salphisee hin dubbadhu. Sana ittuma seenuun qaban otoo akka kootii jabaatanii gargaarsi jechuun ati hiyyeessa jechuudha. Iyyummaa sanaa ofitti fudhachuun hin barbaachisu. Cimanii hojjetanii irsaafniitiin cimanii hojjetanii liistii gargaarsa irraa bahuu jechuudha. Liistii gargaarsa irraa bahuun ijoollee yeroo guddistu, ijoolleen gargaarsaaf guddattee fi ijoolleen ati itti ifaajjee hojjettee guddistee hamlee isaaniitu tokko miti. Qorqalbiin isaaniitu tokko miti. Kanaaf namoonni keenya keessattuu waa'ee gargaarsaa warri jiraatan isteeta garaagaraa jiru. Anis immoo kan hin argu hin jira. Argitee akka carraa ta'e hojiin koo waan baay'ee na agarsiisa. Isaa jecha humna isaanii poteenshaalii qabanii ittiin fayyadaman. Argitee yeroo hojjetan akka kiraan manaa itti dabalan akka inshuraansii hin dhabne baay'ee xiqqeessu. Suni achuma kadhaa keessatti si hambisa. Inseentivii garaagaraa kana keessa ilaalanii
sirriidhumatti bakka sammuu indipendensii ta'e keessan of baasuu qaba namni. Carraa sirriitti hojjetee cimee bahuu qaba. Fakkeenya ta'uu qaba malee gargaarsa fudhachuu hin qabu. Akkanuma beektaa waan akkasii kana waan baay'ee wanti na gaddisiisu yeroo argu dubbachuun si dhiba. Garuu ani iyyummaan filatiinaadha. Yeroon gabaabsee dubbadhu iyyummaan filatiinaadha. Toleera. Diyaasporaa keessaa waan itti dabaltoo qabaattee itti dabaltaa amma gaamee gara biyyaatti ceenaa jechuudha. Amma gara biyyaa hoo ceenuu amma hojii marii dubbii kan ta'ee jiru waa'ee mootummaa Eertiraa jechuudha. Waa'ee amma mootummaa Itoophiyaa kanaa haalli isaanitti fireemii godhanii kabaja ayyaana isaanii irratti akkan hubadheetti miidiyaa kanarraa akkan bakka adda addaatti ilaaletti yaadni isaan kennanii warra miidiyaa hordofuuf gammachiisaa hin turre kanarratti baay'ee haasa'amaa jira. Mee walumaa gala ati Eertiraa teesseetta moo akkamii yeroo biyyaa baatu Keeniyaadha moo Eertiraarraa baate laata? Eertiraan kuni argitee qabsoo Oromoo keessatti kaan akka firaatti ilaalaa, kaan akka diinaatti ilaalaa. Egaa waan Eertiraa kana dibeetii guddaatu jira. Walumaa gala haasicha sana bira ta'uu hin gahiini. Dhimmumti Eertiraa fi dhimmuma Itoophiyaa kana akka uummata ta'e ilaalta. Isa booda haasaa amma uummata kana uummata keenya muufachiisaa jiru. Haasaa pireezidaantichaallee mee waan irraa hubattee dhaggeeffattoota keenyaaf ibsiiti yaada irratti kennanna. Tole galatoomii adda biraanii namicha egaa afaan Tigireetiin haasa'e afaan isaaniitiin haasa'e egaa afaanicharraa hiikamee hammi tokko ga'ee jira. Daawwattooti beekuu kan qabanii kan afaan Tigiriffaan dhaga'ee waan inni jedhe sana dhaga'eetu hin ta'in kan hiikamee reliable warra qabatamaa ta'ee hiikisaa sirrii ta'e jedhame soorsii madda 2-3 wal fakkaataa akka inni hiikamirraa wanni ta'e tan dubbadha jechaadha. Isa dura garuu mootummaamti nama kanaa pireezidaantichiyyuu eenyu Oromoodhaaf yookaan biyya Itoophiyaatiif eenyu kan jedhu yeroo adda addaa irratti dubbatamaa ture. Dhuguma akkam jettee egaa namoonni kaan akka firaatti ilaalu, namoonni kaan immoo akka alagaatti ilaalu. Jalqaba warri OLF argitee dubbifteetta ta'e hin beeku kitaaba Obbo Leencoo yookaan Abbaa Caalaa irraa yoo dubbifteetta ta'e qabsoonii hidhannoo adda bilisummaa Oromoo yeroo isaan Sudaaniin turanitti Eertiraatti kan isaan leenjifamaa turanii. Gargaarsa leenjii, gargaarsa karaa kominikeeshinii, karaa adda addaatiin godhaafii ture. Kunis immoo maa inni Oromoo gargaaruudhaaf natti hin fakkaatu humni dabalataa kan mootummaa Dargii lolu akka isaaf dabalametti fudhateeti jechaadha. Kanaaf jalqabumarraa kaasee ani wanni kanatu gargaarsa Oromootiif godhaa jedhee amanaan turre. Haa ta'u malee yerootti baqa barbaachisu irratti immoo itti baqataniiru. Maal jedhu warri kitaabicha barreesse kuni yeroo adda bilisummaa Oromoo mootummaa keessaa ba'e jedha. Kanaa booda ofarii isaan godhanii akkaataatti adda bilisummaa Oromoo Obbo Daawud fa'aa kuni Asmaraadha kan kana yeroo barreessanii Moqaadishootu jiraniiti kan isaanii kan mootummichi sana afeeree xiyyaara ergee fuudhis jechaadha. Haa ta'u malee isuma durayyuu mootummaa wayyaadii keessaa mootummaa Itoophiyaa keessaa akka isaan ba'aniif immoo kan immoo dura bu'ummaadhaan OLF rakkisaa ture. Koree sadiitu ijaarame beere yeroo adda bilisummaa Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo kaampii galee koree sadan kana keessaa Eertiraan biyya mataa ishee dandeesse ofii isheetii wanni poolitikaa Itoophiyaa keessa nan galchuudhe ofiishaalii paarlaamaatti dubbate amma indipendensii isaanii wanni godhatanitti jechaadha. Amma piroosesiirra jiranitti jechaadha. Garuu koree warra kaampii kuba wanni ta'eesaa tokko Ihaadig, tokko OLF, tokko immoo jara sana jechaadha warra Shaabiyaati. Isaan Shaabiyaa fi Ihaadig tokko ta'aniitu waan kana diiganiitu balleessan. Yeroo sanarraa kaasee Obbo Leencoon namicha dheeraa sana jedha maqaa isaayyuu hin dha'u nama pireezidaantii Eertiraa kana. Maaliifi kan isaan walii mallatteessanii sanaaf iddoo jedhamutti Isaayyaasii, Mallasii fi Obbo Leencoodha kan isaan chaarsarii irratti wanni ta'anii waan waliin haasa'an qabu jala deebi'anii immoo waan godhan qabu waan ta'eef baay'ee kulkulfatu Obbo Leencoon.
Kanarraan kan ka'e namichi kuni egaa takkaayyuu tokkoffaa Itoophiyaan istroongii akka isheen taatu, Itoophiyaan biyya jabduu akka isheen taatu hin barbaadu. Maaliifi ofii Itoophiyaan ni taate humna dhabdee ofii isaatii Itoophiyaa irratti karaa kallattiidhaanis alkallattiidhaanis directly or indirectly illee irratti wanni ta'e qabeenya sanarraa fayyadamuudhaa fi nama kajeelaa ture jechaadha. Har'allee kanuma isaan godhaa turanidha. Kun kana gaba kaaniitiin immoo biyyuma isaatiif iyyuu biyya dargaggoon keessa hin jirre. Amma warri iccitii isaanii beeku amma dhiyoo kana Bogeetachoo Raddaa interviyuu godhame kana irratti miidiyaa mootummaa irratti interviyuu godhame irratti Eertiraa keessa namni hin jiruudha. Miliyoonii 6 jedhu garuu miliyoonii 2 iyyuu hin jiruudha. Yaa'ee dhumeera nami. Isa iyyuu yaangiin kan jedhamu yaa'ee dhumeeraadha. Biyyuma sanaafuu nama sanaafuu ta'eera mootummaan kuni. Mootummaan sun amma heera mootummaa yookaan higga mangistii yookaan konstitushiinii mootummaa akka inni hin qabne beektaati hin jiru. Filmaatii godhamee akka hin beekne beektaati waggaa 30 guutuu. 1995 mini kan isaan independensii 1994 immoo no 1993 natti fakkaata. 1993 kan isaanii independensii maaliifi dargiin kufee waggaa 2tti kan isaanii independensii isaanii labsatan jechaadha. So kanarraa ka'ee tokkoffaa seerri mootummaa higga mangistiin hin jiru, lammata filmaatiin hin jiru, mootummaan kan biraan humni kan biraan hin jiru, nama tokkotu ruulii godhaa jira jechaadha. Nama kiisii isaa keessa kaa'atee akka barbaade biyyattii sana godhu jechaadha. Poolisii isaaniirraan kan ka'ee dargaggoon biyya sanarraa gadhiisee deemaa jira. Kun kanarraa ka'ee gaamma yeroo yaadi kufee gammachuudhuma wayyaaneen kufteeni Dr. Abiyyitti firoomee ture. Sambooda gaafa wayyaanee irraa immoo araaraan Dr. Abiyyoonni ta'u immoo mufachuutti ka'ee maaliifi inni tokkoffaa lamaaduu dadhabsiisee akka barbaade Tigraay keessa galee Tigraayin irraan immoo biyya Itoophiyaa keessa galee Itoophiyaa dadhabduu dhoromottuu tokko wanni godhee keessa gulufuudhaaf kaayyoo qabaachaa ture. Kaayyoon sun jalaa fashalee akka inni yaade uummanni Tigraay kun guutummaatti hin dhumne akka inni yaade Itoophiyaa keessa akka barbaadan keessa fandalanuun hin danda'amne. Kanaaf mufannaa guddaa qabaachaa turanii amma dhiyoo kana immoo waa'ee galaana diimaati, waa'ee aksesii galaanaati. Duraanii lachuuyyuu wal shakkaa turan beektaa lachuuyyuu taphaa durree fantuutaa taphataa turan jecha Dr. Abiyyii fi inni giddiin qabini wayyaaneedha kan humna qabu wayyaanee cabsinaan isa kan cabsuun nan dhibu biyya Itoophiyaa kana diigamtee ani humna guddaa ta'een gaanfa Afrikaa sanarratti yoo xiqqaatee Somaaliyaa fi Jibuutii warreen akkasii caaluu danda'a waan ta'eef jechitti humna guddaan ta'a kan jedhu abdii qabaachaa ture. Inni hin taane mootummaan eegasii immoo mootummaan Dr. Abiyyi immoo jabaachaa dhufe isaafiyyuu sodaa ta'utti dhufe jechaadha. Kanaaf amma akka tiriitiitti akka yaaddoo guddaa tokkotti qabaachaa jira waan ta'eef amma gaa waa'ee galaana diimaati, waa'ee aksesii galaana diimaati. Koriidarii karaa Jibuutii yookaan karaa Sumaalee argachuu hin haftu Itoophiyaan kan jedhu beekeera. By the way, torbanni taanuu dubbanna jenne malee tuurii Dr. Abiyyi gara Awurooppaatti geggeessaa turan keessaa tokko naannoo Faransaay keessumaa guyyaa 2 kan isaan turani. Tokko waa'ee galaana diimaa kanas irratti wanni ta'a maaliifi hariiroo Jibuutii fi Faransaay hin beektaa. Kanaafi kun baay'ee yaaddeesseera calluma inni harka marannee hin taanu kan jedhaniif ibsa hin babaasu. Humna wanni taana kan jedhu egaa waa'ee ofishaalii namichi hin dubbanne yoo ta'e iyyuu keessaan hin dubbatama kan jedhutu jira jechaadha. Amma gara isaa waggaa 32 akkas kabajatu nutti fakkaata 32 kabajatu shuurii miti amma guyyaa bilisummaa isaaniiti by the way guyyaa bilisummaa isaaniiti akkuma Juulaay 4 Ameerikaa kana jechaadha. Guyyaa sana yeroo kabajatanitti haasaan Tigiriffaan godhe keessatti kan hiikame maal jedhaa Oromummaa Oromootaan hin deeggaramne kan jedhu qaba. Oromummaa Oromootaan hin deeggaramne. Lammata immoo warra kuushii walitti qabee Affaariin iyyuu dabalatee jechaadha. Affaar immoo walakkaan gara wanni isaaniiti waan ta'eef Affaariin iyyuu dabalatee kuushiif semetikii wallabsiisuudhaaf kaayyeeffate kana milkaa'u kan jedhu qaba jechaadha. Oromummaa Oromootaan hin deeggaramne kan inni jedhu kanuma ijoolleen Oromoo warri ani doktora maaloo YouTube irraa wacaa oolanii obboleessuma isaanii hamataa oolan kanarraa riferensii sana fudhatee isaanii hin deeggaramne jechuun Oromummaan mootummaan Dr. Abiyyi Oromoo hin deeggaramne kan jedhutti fudhata jechaadha. By the way namni tokkotu waa barreessaa ture akka yeroo baay'ee jettu Itoophiyaan humtuu kan isheen jirtu Oromummaa Oromootaani. Jeneraalota Oromoo bara lola Xaaliyaanii yoo fudhatte
bara lola Sumaalee yoo fudhatte, bara lola dheengaddaa Baadimmee yoo fudhatte, Shaabiyaa humti kun iyyuu gaafa dargiin akka malee jeneraalota warra gurguddaa warra akka Damisee Bultoo fa'aa Marinni Gusee fa'aa Oromoota gurguddoo jeneraalota bebbeekaa dhumutu Shaabiyaa nu gaafa sana moote jechaadha. Warraan kan hafe tariitii guddaan yaaddoo guddaan kan isaan qabanii jeniuniidha. Oromoon argitee jeneraalota Oromoo geggeessitoota Oromoo biyya Itoophiyaatii fi jeniuniidha. Dhaabbatoodha dhugaadha. Amma mootummaanis haa ta'u waraannis haa ta'u humna sanarratti ijaaramee jira kan jedhuuni yaaddoo guddaa waan qabuu fi Oromummaa Oromoodhaa hin deeggaramne kan jiru jira. Kan biraan immoo kan inni komachuu barbaadu dura wayyaaneen yookaan Ihaadigii warra weesternii kana warra akka Ameerikaa, Kanaadaa, warra biyyoota dhiyaa kanaanii ergamtuu isaaniitiidha. Amma duraan natti fakkaanne amma garuu iddoodhuma Ihaadigiin bu'aniitu warri bilchiginnaa ergamtuu warra diinaata diinaadha ganni warra wanni kanaan jechaan. Akka kanatti namichi kun golatti galee magaalaan caccabdee fooqiin caccabee warri dhaqee dhufe baay'ee gaddu bara. Warri dhaqee dhufe baay'ee gaddu. Akka ittiin Eertiraa argina inni yaanneen beeknu isaan waggaa 20-25 duraa beekanii wanniin bara Xaaliyaanii ijaarame caccabee dhumeeraa warri isaan dur beekanii bakka Itoophiyaan Asmaraan Itoophiyaa keessatti magaalaa bareedduu turte kuni amma oneerraa wanti haaraa itti dabalamu hin jiru. Akka ittiin namichi mana cufatee taa'eetu akkana Noorti Kooriyaan illee teknooloojiidhaanis waan fedheenis of guddisaa dhumatu ofitti cufattee teessee yookaan namni kun argitee warruma Raashiyaatti illee warruma Chaayinaatti illee warruma akka Noorti Kooriyaatti illee citee biyya isaa kana guddisuu hin dandeenye akka ittiin korkodamee taa'eetu Itoophiyaanis korkodamtee hidhamtee akka isheen teessu nama barbaaduudha. Walumaa gala Oromoo fi Oromummaarraa yaaddoo guddaa akka inni qabu hubadde jechaadha yaada wanni isaanirraa adda biraa. Egaa dubbichatumaa inni isa xiqqooshi fireemii ammani kaniini siyaasa amma si'ana deemu keessatti kaniin hin jaalanne gara Oromootti harkisuu isaaniiti. Maaliifi Oromoon dhugaadhaa biyya san keessatti saba guddaadha. Garuu qobaatti Oromoon mootummaa kana keessatti faayidaa addaa waan inni argates hin qabu, waan argachuuf jirus hin qabu. Amma mootummaan jiru mootummaa biyyaati, kan biyya Itoophiyaati. Oromoo karaa siyaasaatiin cabsuu, hamlee Oromoo cabsuu wanti godhamu kuni karaa adda addaatiin dhaabbachuudhuma qaba. Oromoonnis immoo siyaasa seenaa cabsuun qabani. Fakkeenya kana dura Oromoo keessatti naareeshinii Oromoon kaahee biyya san keessatti Oromoo miidheera. Ala Oromoo miidheera. Siyaasni biyya sanaa jechuudha naareeshiniin keewwame. Oromoon amma naareeshinii isaa sirreeffachuu qaba. Kan namni isaan jedhuu fi kan namni barreesseenii fudhatee deemuudhaan qabu. Kana sirreessuma qaba. Qobaatti faayidaa addaa akka argatettis Oromoon of ilaaluun qabu. Addas immoo argate jedhee wanti nani faayidaa addaa Oromoon argate jedhee wanti fudhadhu hin jiru. Arsaa biyya Itoophiyaa keessatti Oromoon duris kaffalaa ture. Biyya Itoophiyaa ijaaruudhaaf arsaan kaffalaa ture. Karaa baay'ina namaatiinis, karaa diinagdeetiinis, karaa barumsaanis hundayyuu karaa hundaaniyyuu Oromoodha. Naareeshinii gara Oromootti dhufu kana ijoollee egereetiif dhaabamuu dhuma qaba. Argite naareeshinii kana dura akka namoota saboota biraa miidheessan Oromoon illee miidhamuu hin qabu. Oromoon kana sirriitti ofirraa eeggachuu qaba. Mootummaa kana jibbuun mirgadha. Mormuun mirgadha. Garuu naareeshinii hin taane kan Oromoo irratti dhufu kan amma biyya san keessa jiru Oromoodha. Faayidaa kan qabu Oromoodha. Kan cunqursaa jiru Oromoodha. Isa jedhu kana kompiliitilii adda baasamuu qaba. Uummata kana waliin siyaasa taphatamaa jiru Oromoon sirriitti beekee naareeshinii sirreessuudhuma qaba. Kun waan jedhan kanaachi akka biyyaatti amma Eertiraan waan fayyadamte hin qabdu. Iyyeetta'an deemanii ijoolleen nuti beeknu miidiyaadhaan agarsiisaa turani. Maaltu falaa isa jedhu sana ammallee uummanni Itoophiyaa fi uummanni Eertiraa
aadaa wal fakkaatu, bifa wal fakkaatu, waan baay'ee waan isa wal fakkeessutu qaba. Uummanni kun duwween isaanii uummata biyya tokko waliin qabu, aadaa tokko waliin qabu. Uummanni kun garuu amma edda bilisummaa argate maal keessa jira? Kan qabuyyuu hin dhabee jechuudha. Waan kanaa uummatatu hubatee warra tapha siyaasaa taphatanii akka siyaasaatti Eertiraan bilisa baateetti faayidaa argatte qabdi. Uummanni sun waan argate qaba. Tapha siyaasaa kana keessa uummanni haalatti bahee waan qabuun keessattuu waan galaana diimaa kanaa akka biyyaatti uummanni Itoophiyaas uummanni Eertiraas akka waan irraa keessa fayyadamu irratti hojjechuu qabu. Isa humnaan, isa jibbiinsaan, naareeshinii humnaa fi naareeshinii jibbiinsaa keessa bahanii faayidaa biyyootii ollaan kun ollaa fi duddaan lafaa ka'u jedha Oromoon. Biyyootiin kun wal qabatanii iyyummaa keessa akka itti bahan irratti akka hojjetamu beektoonni warri riisarchii godhanis warri uummata faayidaa biyyaa dursanii irratti hojjechuu qabuun jedhani. Uummata kanaa kan faayidaa qabu tokkummaa irratti hojjechuu. Akka biyyaatti immoo siyaasaafuu gargar bahe waan irraa gargar bahe sana sila sirriitti uummata kana biyyaa dhiisanii bahuun dirqamadha. Jireenyi dirqamatti ta'eef biyyaa baha dargaggeessi. Garuu siyaasni amma Itoophiyaan hojjechuu qabdu warra baqatee bahu akka isaan siyaasa kana hubatanii irratti gara tokkummaa irratti Itoophiyaan fayyadamtee biyyi isaaniis akka misoomtu, uummanni isaaniis akka misoomu warra kana irratti hojjechuun barbaachisaadhaan jedhan akka siyaasaa irratti. Sirriitti faayidaa jara lachuutu nama isa xiiqiidhaan bilisummaadha. Akkanumaan hiyyeessa taatee bilisummaa argachuun maal gatii qaba? Xiiqii siyaasa keessaa guddina irratti hojjechuu. Ilaa amma biyyooti kaan argitee inni kaan mineraaliidhaanii boonaa, inni kaan qonnaa lafisaa fartaayilii waan ta'eef qotee wanni ta'a. Inni kaan wanni amma qabeenyaan Eertiraan qabdu kan uumamaan kennameef isayyuu Eertiraan hojjettee developii yuun goone bara bishaan akkasuma uumamaan dhangala'u kan akka carraa isaanii naannoo sanatti argaman jechaadha. Waanuma uumamaan ture waan tokko developiin goone waan tokko bareechine waan tokko hojiirra oolchine jechaadha. Isa kana akka waan hojjetanii akka waan qabsaa'anii bishaan sana lafa keessaa ol yaasanii kan ta'anii godhatan tokkotti yeroo dubbatantu dhaga'ama. No, kana miti. Bishaan sun immoo yoo biyya guddoo akka Itoophiyaa nama miliyoona 130 qabu tokkotti warra akkasiitti kireessitee yookaan liisii gootee yookaan waan biraatiin gootee itti fayyadamtiin guddattu taanaan bishaan sun lafa yaa'e maal godhaaf? Wanni godhaaf qabeenyummaa humti isaayyuu bishaan kanan qabaa jechuuf iyyuu yoo ittiin fayyadamu ta'e qabaachuun san maali? Bishaan tokko mana kee keessa yaa'ee shaaworii ittiin hin fudhattu yoo ta'e, dhuguu hin dandeessu yoo ta'e, ittiin qodaa dhiquu hin dandeessu yoo ta'e, ittiin abaaboo kee obaafachuu mooraa kee ittiin gabbifachuu hin dandeessu yoo ta'e, bishaantu mana koo keessa yaa'ettee bishaan qabaachuu keessan dhaadachuun maal sii godha? Kun kana. Inni biraani adda biraani. Jarri kuni siiriyeesilii wanti inni dubbachaa jiru sii galeera. Warra semetikii fi kushitikii kan jedhu baamsuudha argitee. Fakkeenyaaf warri Amaaraas semetikiidha warri Israa'el irraa dhufne warra jedhantu jira. Warri Tigrees warra semetikiidha jechaan. Namichi kun ofii isaaniis semetikiidha jedhaa jira jechaan. Akka tumsa uummachuuti. Amma inni argitee Oromummaadhaan nurratti ka'aa jiru warri semetikiin immoo wal tumsinee warra kana dhaabuu qabna kan jedhu. Maanni yaaddoon isaanii sitti fakkaata. Look, Oromoon barnootaan guddataa jira. Biyya Itoophiyaa keessaa yoo madaala kamiin yoo fuutee sadarkaa duraa kan jiru baay'inaanis kwaalitiidhaanis Oromoodha. Kwaalitiin barnootaa waliigalatti gadi bu'aadha. Miti garuu waanuma jiru keessa isheema jirtu keessa immoo dura bu'ummaadhaan kan jiru Oromoodha naannoo Oromiyaati. Tokko. Lammata mee gaafa mootummaan kun dhufirraa ka'ee gaafa biyya abiyyi bulchuu kanarraa ka'ee darbi biyya irratti dhufte ilaala. Jeniunii ijoolleen Oromoon dhugaan biyya geeddaraa akka jiran. Mee hidhaa Abbayyaa jalqaba irratti wanni ta'a turre waa'ee injiinar Silashii irratti dubbataa turre. Mee hidhaa Abbayyaa kana yoo fudhatte
Eega namichi duraa sun du'e bara wayyaanee kan ture sun du'eeti. Injiinar Kifilee Horooti nama Oromooti. Injiinar Silashii Baqqaleeti nama Oromooti. Injiinar Habtaamuudha warra wanniin bishaanii ministeerri bishaanii nama Oromooti. Dooktor Abiyyi nama Oromooti. Namootumti mataa qabaatanii waan kana xiiqeffatanii iddoodhaan ga'anii hidhaa Abbayyaa kana milkeessaa jiran ijoollee Oromooti. Eenyuuf immoo hojjetu? Itoophiyaaf immoo hojjetu. Eenyuun immoo fayyada? Itoophiyaa guutuu fayyada jechaadha. So jarri kun dhuguma gad dhaabbatanii biyya kana hin geggeessu taanaan Itoophiyaa jabduu tokkotu. Gaafa Itoophiyaa fi Oromoon walitti araaramteeru warri politishaanoti walitti araaramtee isaanii Oromoon an Itoophiyaadha jedhee Itoophiyaatti araaramee biyya Itoophiyaa biyya guddoo wanniidhaan waraanaan dinagdeedhaan biyya guddattee biyya guddoo tokkotti uumamaa kan jedhutu jira. Sanatu uumamaa jira. Kana argaa jira namichi kun. Kana arguudha kan amma tumsa Tigiree kana maaloo kana warra wayyaanee warri gargachichitte kuni garri tokko isaanii wajjin dhaabbatanii achi as waraanuudhaaf qophiirra jiru. Warri faannoon hundumti ishee achitti leenjifamaa akka jirtu akka inni wanni godhuu fi akka inni meeshaa rasaasa kennuu fi ifatti beekamaadha. Waan biraadhiisi wanniin intelligensii waan biraati. Silkoota xalafamanii amma wanni tatta'an kana keessa ifatti dubbatu Eertiraarraa kana goonee jedhaniitu warri faannoo dubbataa jiru jechaadha. Maal ijaaraa jira? Antii kushitik, antii Oromoo kanneen kan ta'e kana warra semitikii kana walitti qabee isa kana irratti duulu jibbaata godhaa jira jechaadha. Kana'oo ammayyuu akka inni immoo balbala galaanaa akka hin arganneef immoo danqaa irratti ta'uudhaan kana gochaa jira jechaadha. Kanaafi karaa ijaarsaas Finfinneen akka isheetti geeddaramte ilaali. Biyya akka isheetti geeddaramte ilaali. Regardless of rakkinni jira. Rakkinni immoo kan walooti. Rakkinni Itoophiyaa keessa duwwaa jira miti. Ollaa Itoophiyaa biyyoota addunyaa guutuutu rakkina keessa jira. Rakkina dinagdee infleeshinii jajjabaa wanniitu biyyi nuyi keessa jirru qaba. Kan Itoophiyaa immoo humni oomishamuu fi lakkoofsi uummataa waliin ginne yeroo ta'etti yeroo namni ilmi abbaa isaa saamu intalli haadha ishee saamtu keessa jirra bara hamaa keessa jirra. Regardless of that sun akka ta'ettitu jiru biyyi garuu waliigalatti guddataa akka isheen jirtu ol deemaa akka isheen jirtu. Fiichariin Itoophiyaa namicha kanaafi guddaa sodaachisaa waan ta'e maaliif abjuunni qabaachaa tureef abjuunni ittiin Itoophiyaa kana ittiin faffacaasee humna laaffisee Itoophiyaa kanarraa qorquuf yaadaa ture kun waan harkaa ba'aa jiruu fi yeroo wanni kana keessatti bahe namichi kun yeroo jalqabaatiif kana dubbate jechaadha. Kanaafi dhuga qabummaa Oromootaa Oromoonni biyya geeddaraa jiranii fiigari gurguddaa fudhatu lafatti jijjiiramni jira jedhame Finfinnee jira yoo jedhame Finfinnee jedhame jijjiirame guddaan eenyu Adaanech Abeebeeti kan geeddaraa jiru. Eenyu kan maastari wanni isaa baasu Dr. Abiyyi Ahmad. Sigalee waraana kana eenyu kan modernaayizii godhaa jiru. Ajajooti waraanaa humni qilleensaa eenyu Oromooti. Anamma Oromummaadhaan of jajaa jira miti. Garuu Oromummaan dhugaan Itoophiyaatti araaramtee Itoophiyaan kan kooti jettee fudhattee Itoophiyaa jabduu ijaaraa jirti waan ta'eef jarreen kanatti yaaddootti ta'e waan jiruufi isa kana riflektii godha jedheetan amanaadha adda biraan. Kanarratti waan dabaltu yoo qabaatte dabaltee sagantaa keenya gara xumuraatti deemna. Ayyee galatoomne. Wanti guddaan Itoophiyaan hin guddatti. Uummata guddaa qabdi. Qabeenya guddaa qabdi. Baay'inni uummataas kan uumamaas bishaan qofaadha kan Eertiraan qabdu. Itoophiyaan garuu waan baay'ee qabdi. Biyyoonni kuni karaa humnaan, karaa wal tuffachuun, karaa wala cuucuun deemuu dhiisanii kalaa itti kennanii fudhatanii waliin guddatan irratti hojjechuudha. Itoophiyaan humna qabduyyuu fayyadamnee bara. Humna qabdu san waliigalee uummanni biyyummaa akkama siyaasni tokkummaa biyyaa jedhamu sun kan kana dura sirna dargii dura jiru wannoo onneen namaa isa otoo akkasitti sabaan hin ciccitiin otoo waan akkasii kana otoo hin ta'in siyaasa sabaa siyaasa xixiqqaa siyaasa faayidaa kanaan otoo Itoophiyaan wal keessoo ishii dadhabsiisuu baatte Itoophiyaan addunyaa bitti dhugaa dubbachuuf kennaa uumamaa kennaa namaas kennaa lafaas kan qabdudha ollaa ishee dhiisiti garuu kana keessoo ishii immoo
Amma gaafa wanti kun ta'uu uummanni Itoophiyaa kan keessoo isaa sirri ummatti wal qabatee sirri ummatti gara guddinaatti deemuudhuma qaba xiqqeeffachuu qaba bakka. Inna morkachuu iyyuu hin qabu uummatatti saba bicuu ofiifuu qaama isaa kan taate gaafa hagas xiqqoon mataarra jirtu kunii akka doorsisuu yaaltu akka tuffachuu yaaltu bal'aan suni sana caala onnachuu qaba sana caala istiraatejii baafachuu qaba sana caala irratti hojjechuu qaba malee callisanii ilaaluun abshaalummaa siyaasaa maaliga achbarbaruu siyaasaa jaallencoonuu dubbatanii muuxannoo moo taatee ta'etu jira sanarraatii fudhatanii akka wannoota angaariidha. Kabiraa kan irratti na gammachiise tokko fakkeenya sochiin ortodoksii keessa jira. Amantii ortodoksii keessaa amantii kana keessatti wanta adda addaa ta'eera. Fakkeenya as keessaa kaniin ani yeroo hunda fudhachuu qabu ani ortodoksiidha yeroo baay'ee maal jedha ortodoksiin gargar bahuun qabduun jedha. Maaliif waliin ta'uun tokko humna ta'a. Lammaffoo waan dhabame waan si barbaachisu waan hanqate jettee bakkuma sana isa guddaa keessa teessee malee achi keessaa xiqqeessitee achi keessaa baastee wanta achiif gootu hin jiru jechuudha. Fakkiidhuma Eertiraa kanaaf Eertiraan Itoophiyaa irraa cittee waan buufatte qabdi. Waan tokko bakka moo barbaachisu amma fakkeenya filannoon amma ta'e maaltu ta'e Phaaphaasii abbaa Saawuroosiin fuudhee aangorra kaa'e. Kun maan dhawaatumaan bakka jiran keessatti hojjetanii instituushinii jiru keessaa baqachuu otoo hin taane keessa taa'anii akka inni guddatu akka inni bal'atu hoo godhanii sadarkaa sanallee gahuun ni danda'ama. Kanaaf Oromoon waan baay'ee waan balaaleffatu qaba. Waan Ortodoksiin balaaleffata. Waan Itoophiyaan balaaleffata. Garuu achi keessatti immoo kan harka caalaa aarsaa kaffalu Oromoodha. Lagachuu dhiisuudhuma qaba. Keessatti instituushinii jiru cimsee akka biyyatti biyyi sun akka cimtu malee akka chirichaaroo siyaasaa sanii yaaduun irra hin jiruun jedhan. Gammadeera baga filatamtan. Yaada biraan gaaffii tokkoon qaba. Yaada koo kennee gaaffii tokkoon qaba dhumarratti waa'ee abbaa Saayiroos moo Saariyoos xinnoo baay'ee na rakkisa jechichi. Anis baay'een gammade. Waan Oromoo ta'anii miti. Waan Oromoo ta'aniif yes hin gammanna. Oromoon sadarkaa sana ga'ee amanamummaa sana argatee sadarkaa sana irratti filamuun baay'ee barbaachisaadha. At the same time tiraappii baay'ee jira. Waximad yookaan kiyyoo baay'eetu jira. Akka qeessis balaayee akka hin taane moof eeggachuudha. Oromoon kun argitee yoo amanee hunuma amana. Nama amana jechaadha akkuma nama amanee wanni ta'a. Ani nama abshaala nama jabduu tokko Abiyyii amanee hin argine. Dhugaa waaqayyooti nama baay'ee isatti caalee argama yeroo baay'ee. Kanaaf waan ajjeetti irratti walii gale. Har'a mootummaa inni ta'e mootummaan Dooktor Abiyyi. Akka warra bakkee dhaabatee akka saree duutu tokko jira. Abiyyi akka godhee PhD immoo baataniitu wanni ta'anii haa ta'u. Abiyyi kana godheedhani Abiyyi nama ta'a. Ajendaan isaanii from 0 to 60 minutes. 60 minutes dabarsu taanaan kuma tokko Abiyyi waamu. Baay'ee galatooma maqaan kun amma baay'ee populaarii ta'e jechaadha. Maqaa Iyesuusii fi maqaa Mahammadii fi isaan alatti jechaadha amma Abiyyi kan addunyaatti waamamaa Biraamo Tiraamp amma jechaadha kan inni ta'aa jiru. Maqaa yeroo baay'ee deddeebi'amee waamamu jechaadha. Kanaaf warra amma bakkee ta'anii dutu mammaasa tokko beektaa erga waraabessi darbee sareen dutteedha. Maaliif beektaa? Waraabessi darbee fagaachuu beekteetu sareettiin dutte akka inni deebiteen qaban. Dhiirri maal jira beektaa? Akka Abiyyi Ahmed mootummaa keessa taa'e akka Lammaa Magarsaa akka Shimallis Abdiisaa akka Warqinee Gabayyoo akka namoota gurguddoo achi keessa turan jechaadha. Yeedha poolisii Azaajiin kun ajajaan poolisii Dachaasaan akka warra sana keessa taa'anii mootummaa sana galagashuudha malee bakkee ba'anii carraa barnootaa argatanii PhD fannifatanii Abiyyi kibilii 7 Abiyyi kibilii 8 jechuun wanta kibilii miti amma dana keessatti wanti ta'u.
Waan sanaa miti amma dubbichi. Waan hama sana miti kan isinirraa eegamu ijoollee. Hama sanatu hin ta'in akka kana dhiira ta'anii qawwee jala ta'anii yoo nyaatames nan nyaatama. Diigalee yoon du'es nan du'a jedhanii muratanii warra achi keessa ta'antu waa jijjiiruu danda'a. Akkuma kana abbaa isaa Hiroosisi keessa ta'anii jijjiiranii obsanii utuma arrabsamanii utuma yeroo tokkotti irraa mulqameera beektamanii yeroo isaanii sinodoosii murteessanii irraa mulqamaniiru bara. Maaloo ittiin jiraatu. Rammoo Waaqayyo immoo lafa ulfinaa isaan kaa'e jechaadha. Congratulations jenna. Warri summiin immoo isaan irratti immoo waa xaxaa ture immoo gatii isaanii argataniiru. Iddoo isaaniiti kan isaan bu'an iyyuu iddoo isaanii jiru waan ta'eef isaanii ilaallatu jechaadha. Waan kun dhumateera. Isaanii jalaa dhumateera. Kanaaf baga gammadan jenna. Kun kana maali abbaa isaa yeroo isaan Ameerikaa mana keetti affeertee turteetti fakkaata. Kaleessa moo deeggadammoo argeera. Wuskii wayii tokko kaanii abbaan wuskii dhuguu maaloo kan jedhutu jira jechaadha. Akkan ilaaleetti wuskiin xarbeezaa kan biraarra jira. Isaan immoo achiitii daabboo wayii muruu. Waan kana waggaa 2 dura sirriitti haasofneera natti fakkaata. Deebisanii immoo fidanii maxxansaniiru. Maa inni adda biraanii sanarraanii achi waan kana cufna. Beektaa galatoomi. Maal seetama wanti nu wadde beektaa? Namni waa farsuu barbaadu waanuma ajendaa waama xiqqoo barbaadu amma akka nu badheetta namaa inni abbaa kanarratti yakka biraa argachuu hin dandeenye ijaa ta'ee fi suura sanaa dhugaadhaan mana kootti keessummaaniiru isaaniif miti kan dhiyaate keessummaa baay'eetu ture gaafas akka abbaatti tokkoffaa akka amantii ortodoksiitti nu warra ortodoksii taane araqee kana ilma xuuxanna maaliga qeesiin fi farsoo dhuguu fi araqee dhuguun kuni haaraa miti. Garuu keessummaatu mana jira isaan kan isaanii dhiyaate keekii sanaa muraa jiranii manichi immoo yeroo baay'ee ani nyaachaa fi dhugaatii kana fuudhee toon maxxansu malee manni keenya mana diggisiiti. Mana diggisii keessatti sanuu hin dhiyeessu fuullee malee akkuma sadarkaa wiskichis sadarkaa sana caaluu sinuma jira. Haaraa miti ani maaf akka ajendaa ta'e kan naa galuu dideetu waan biraa. Ishee Oromummaa jedhan sanaan beektan. Waan biraa dhaban egaa waan guddaa waan ittiin qeeqan gatii dhabanii fi xixiqqoo mana namaa keessatti ta'e fuudhanii ajendaa qorachuuni. Kana dura akka maqaballeessillee anaanis irratti miidiyaa hojjetaniiru. Maal balleessu maqaa si tolchan malee maal Oromummaa keetii fi caaltuutiin jedhanii caaltuun maqaa bareedaadha maqaa si tolchanii. By the way argitee utuutti nama jabduu taatu baatte dubbatanii bara. Waa'ee nama jabaa dubbatama ammanni Abiyyi Ahmed Shimallis maaloo jedhaa oolan kuni namoota jajjaboo waan ta'aniif namoota lallaafaa maaltu maqaa dhaabbileetti kanaaf akka waan maqaballeessitti fudhatinsiin jechuufi. Ani amma kan Dr. Abiy keessa wanti na gaddisiisu beektaa warra kutaa 7 fidhee jedhanii jechuudha. Namni tokko kutaa 7 fixin aangoo isaan hunduu qabsaaniiru bara. Aangoo irraa fudhate. Maali Profeesaroota 83 ta'anii itti mallatteessaa turan al tokko naanna'aa ture argiteettanii PhD gara 30 meeqaa keessa jira achi keessa. Maastireetii gara 20 baachilariinuu 3 moo 4 qofa jechaadha. Ammi suni 83 ta'anii pitishinii irratti mallatteessaa turan beektanii bara waggaa 2-3 dura. Isaanuu nama kutaa 7 kana irratti. Maal gatii qaba amma kun of xiqqeessuu natti fakkaata waan akkasii kana kaanii haasa'uuni ani of xiqqeessuu natti fakkaata maaliif namni ati tuffattu nama tarii sii gar ta'e yoo sii gar ta'ee siin hin qixxoofne ta'e malee nama sii oli addunyaa meeqa fakkeenyuma sii kenna amma muummeen ministeeraa mootummaa Faransaay duukaa haasa'aa jiranii akkasitti akka hiriyaatti suura waliin ka'aa jiranii miti. Eenyu keenyatu warri Ameerikaa jirrus warri Profeesara taanis PhD taanis carraa sana eenyutu argate? Hinjiru. Akkuma carraa ta'anii sun of xiqqeessuudha. Gaarii miti. Maaliif seetee kan of xiqqeessuudha. Yoo ta'es immoo of xiqqeessuudha. Namni kutaa 7 yoo kana hunda ta'e yoo bulchaa ta'e ati PhD qabattee waa'ee nama sanaa teessee haasa'uun sanaan atu gad deebi'uudha. Bakka isuudha. Akkas egaa daawwattoota keenyaa jalaa dhume baay'ee haasa'uu barbaanna ture. Waan hafe jiraa biree?
Akki haaf hin gahu. Baay'ee galatooma haafu dhuguma haafu innee madhiifna beeki. Torbanitti deebina. Akka isaan haasa'an gadi bu'anii haasa'ama taanaan waluma xiqqeessaa ooluu ta'a. Kaayyoon keenya illee sana miti garuu wal dhiisaa. By the way, backgroundiin koo masaraa mootummaati. Masaraa mootummaa hoteelatti geeddaramu jedhanii haasa'an kana didanii Isa kan akkasii. Isaan didanii masaraa mootummaa godhanii ijaaraa jiru natti fakkaata. Yoo hoteela ta'e dhandhee keessa bulla malee ijoollee keenya namoota keenyatti ijaare. Egaa daawwattoota keenya torban immoo sagantaa biraatiin walitti deebinaa. Adda biree akkuma kana bareedii kottu yeroo gaarii. Galatoon turtii gaarii.